بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اليوم دروسنا مما يتعلق بالإحرام. هذه درس الأولى بعد الإحرام، هذه بعد الإحرام الثانية. Ihraama lammadaa boodaan barnoota keenya kan waa'ee ihraamaatii wajji wal qabatee ihraama lammadaa irraa kan dubbannu tahaa. Kunis kan irraan tan irraa dubbannu sunnaa namni ihraama godhachuu barbaadu sunnaa akkam tuutu isarratti jiraata. Ammaas akkasuma wanni nama ihraamaa irratti haraam tahuutu jira, yoo waan san goote kan takka takka tan hajjiillee nama duraa balleessitu, tan umraa yookaan hajjiillee balleessitu jira. Taan ammoo tanuma dhiiga namarra dirqama goosiftuutu jira. Haa ta'u, hamma lameen kana hamma Rabbi irraa nu laaffisee kan irraa dubbannu taha. Wanti kun namni umraa godhuu barbaadu, hajjii godhuu barbaadu hundinuu arkaana isiirraa eegalee beekuun waan dirqama irratti ta'e. Namni kana osoo hin beeyne hajji yookaan umraa yoo godhees, umraan isaa bilaashuma malee umraa silaa barbaadamtu san argachuun akka hin taane beekuun asumaanuu barbaachisaa ta'uudha wajjin, barnoonni kuni qaxxixa asirraa dabruun ammaasis bakka kanaa wajji wal qabatee namni fuulduraafillee akka irraa fayyadamuu fi nama gargaarti. Kan duraa gama hoggaanii fi namni takka hoggaanii fi as dhufee takka yoo umraa goote, gana haramarraa yoo baate malee ihraama lamada achuma keessatti, haramuma keessa teessee, makkuma keessa ihraama godhattee umraa yookaan hajjii godhuun hin danda'amu. Garuu baateeti goota jechuudha. Amma masjiida Aashaatti baanee ihraama lammadaa umraa taatus, akkasuma hajjii sanuma hajjii umraa lammadaa gidee godhuu barbaaddu gara masjiida Aashaatti baatee goota. Saniif ihraama kanaaf sunnaawwan jaalatamanii jira. Namni ihraama godhu waan godhuu qabuutu jira, sunnaalee nama ihraama godhuuf jaalatamtu. Maali sunnaaleen san? Tan duraati, hoggaanii fi ihraama gootu dura dursoo rifeensa bobaa jalaatii fi rifeensa qaama adda addaa irratti meeyruu firraa maal godhu? Cirachuu, rifeensa san firraa gabaabsuu, ciruu, haaduu saniitu barbaachisa. Akkasuma ammaasis rifeensa areedaallee filachuu barbaachisa. Osoo ihraama hin gooneen duratti, ihraama boodaan waan namarratti haraam ta'us akkuma itti dhufnutti. Saniifuu min sunanil ihraam jaaniin sunnaa ihraamaa al-awwal qassu shaarib wa tamshiitu sha'ru lihya, kan duraa kana jechuudha. Kan lammaffaadhaa rifeensa bobaa jalaallee firraa muruu yookaan buqqaasu, nabxul ibxi jaaniin jechuu kan lammaffaa. Kana akkasuma الثالث qalmul adhaafir, rifeensa yookaan qeensa ciruu, qeensallee murachuutu barbaachisa osoonii fi ihraama hin godhanneen duratti jechuudha. Wa halqu sha'ru la'aana, rifeensa gama qaamotan jechuudha, qaama hormaataa irra meeran kana kanallee firraa ciruun barbaachisaadha, rifeensa sanillee haaduun jechuudha. Akkasuma ammaasiis al-ghuslu lil ihraam, ihraamaaf jecha dhiqachuunis sunnaa ihraamaati jechuudha. Akkasuma lubsul izaar waridaa abyadayni, huccuu ihraamaa adii san uffachuun kan gubbaadhaa jechuudha, bobaa jala, bobaa mirgaa jalaan baasanii kaan ammoo kan katiful yasaar jaaniin, katiful yasaariin kan bitaa kana gubbaarra kan mirgaa jalaan baasanii huccuu ihraamaa adii san uffachuutu barbaachisaadha. Taxyiibul badan, qaamallee urgeessuun barbaachisaadha. Osoo ihraama hin godhanne duratti kun. Ihraama boodaan shittoo godhuun mamnuuc ba'da al-ihraam at-tadyib. Saniifuu taxyiibul badan, qaama urgeeffachuun, qaama urgeessuun osoo ihraama hin godhanneen duratti barbaachisaadha. Osoo huccuu ammas huccuu urgeessuu miti. Duuna thawb jedhaniin. Ay at-tadyib lil badan duuna thawb. Huccuun maal hin urgeeffamtu, qaamaatu urgeeffamuun illee sunnaadha jechuudha. Akkasuma kophee na'alayn jechuun kophee tan koomee naman geenye uffachuu, kophee koomeedhaa gaditti tuftu, da'asa uffachuma jechuu gabaabdumatti. Akkasuma rakaatay al-ihraam hoggaanii fi masjida jechaadhaa dhufan rakaa lama, rakaatay al-ihraam, rakaa lama kan ihraamaa san salaatu. Rakaa lameen san keessatti rakaa duraa keessatti قل الله أحد qara. يقرأ في سورة الإخلاص الركعة الأولى، والركعة الثانية يقرأ في سورة الكافرون وهكذا. Ammas نية البدء jechuun eegaluu niyyachuudha. فهذه سنن الإحرام. Kun kan ammaan tana dubbanne kun sunnaawwal ihraamaati. Sunnaa namni ihraama godhatu sunnaawwan kana beekuun dirqama tahaa jechuudha. Darsiin teenya tanarraan tana sunnaan ihraamaa irraa hamma 10tti dubbannee jirra. Darsiin itti aantus waa'ee ihraama eega godhatteen booda hoo maaltuutu haraam namarratti taha? Waan haraam kun sunnaa ihraamaa eega dubbanneen booda gara waan nama ihraama godhate irratti haraam tahurraa kan dubbannu tahaa jechuudha. Saniifuu ihraama waan nama irratti haraam ta'u keessa tokko kan dhiira qofa irratti haraam ta'uu jira, dubartii malee jechuudha. Dubartiidha osoo dubartiin ta'in. Kaan ammoo kan dubartii qofa irratti haraam ta'uutu jira, kan ammoo dhiira osoo hin ta'in. Kan dubartii fi dhiira irrattis walumaanuu haraam ta'uutu jira. Saniif kana tokko tokkoon irraa kan dubbannu tahaa jechuudha. Darsii itti aanu keessatti sunna waan nama ihraamaa irratti haraam tahurraa tokko tokkoon kan irraa gad dubbannu tahaa. Namni Rabbiin jechuudha iddoo kabajaadhaa tana fide waan silaa nama أي مما يكون يحرم على المحرم لازم أن ينتبه من هذه الأمور. فإن شاء الله سيأتي هذا في درس الثاني. Waan haraam namarratti ta'u darsii itti aantu keessatti kan dhufu taha. Darsiin teenya tan amma, sagantaan teenya sagantaan takkaffaadhaa jechuudha, arkaana umraatii wajji wal qabatee arraaf asumatti dhaabbanna. Arkaanni umraadhaa kan duraa ihraama, kan lammadaa xawaafa, kan sadaffaadhaa sa'ii jaaniin fiiguudha, kan afraffaa halqiidha, haaduudha, rifeensa haaddachuudha. Kana waan ta'eef jecha arkaana kana hundaa'u tokko tokkotti kan irraa dubbannu tahaa. Amma immoo amma ihraama, sunnaawwan ihraamaatii wajjin asirratti dhaabbannaa. Eegas boodaan ammaas kan insha Allah itti aanu waan haraam nama ihraama godharratti haraam ta'u sanirraa kan dubbannu tahaa. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذا هو.